Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Goota dhugaa ta'i. Goota dhugaa ta'i, wangeela barsiisi. Saba badaa jirutti daandii argisiisi. Callistee hin laaliin bishaan dhangala'u. Lafaatiin si maraa dhugaadha hin ta'u. Callistee hin laaliin bishaan dhangala'u. Lafaatiin si maraa dhugaadha hin ta'u. Goota hedduu qabna bara durii kaasee kan akka Iyyaasuu dhugaa ifa baase. Musee fi Saamu'eel, Izraa fi Yoo'eel, Iyyoobii fi Hisqeel, Astirii fi Daani'eel. Ta'ii du'i malee dibbee seexanaa cabsi. Sobaaf gurran kee duuchi haqa saba keef labsi. Ta'iitii du'i malee dibbee seexanaa cabsi. Sobaaf gurra kee duuchi haqaa saba keef labsi. Saamu'eel, Isaayyaasii, Ruutii fi Ermiyaasii, Daawwitii, Milkiyaasii, Salamoonii fi Miikiyaasii, Naahoom, Zakkaariyaasii, Hoosi'aa fi Amoosii, Imbaaqoomiif Yoonaasii, Haageef Zakkaariyaasii. Ta'ee nama hojjetu barbaanna nu tarrasi. Ta'ee nama hojjetu barbaanna nu tarrasi. Goota akka Obiidiyaa, leenca akka Seefaaniyaa, nuuf mul'isi yaa Gooftaa, tiksee gaarii dhabneerra. Goota wangeela labsuu hawwinee dheebonneerra. Goota wangeela labsuu hawwinee dheebonneerra. Maatiyoosiif Maarqoosii, Luuqaasiif Yohaannisii, Yaaqoob, Phaawulosii, Phexros, Yohaannisii, kan dhugaaf daandii saaqee akka Yohaannis Cuuphaa, cimee kan nu barsiisu mudhiitti hidhatee teephaa. Nu barbaachisa mootii, yaa uumaa uumamootaa, callistee hin laaliinii faffacaatii dhalootaa. Nu barbaachisa mootii, yaa uumaa uumamootaa, callistee hin laaliinii faffacaatii dhalootaa. Goota ka'aa jedhee dhaloota gorfatu, baganaa rukutaa maqaa kee faarfatu, sagalee bareedaa maseenqoo Izraa. Hawwineerra Gooftaa maarree eessa jiraa? Hawwineerra Gooftaa maarree eessa jiraa? Nama dhufaatii keef daandii qulqulleessu, dhaloota barsiisee cuuphee kan eebbisu, sagalee miidhagaa laga Yordaanosii, laphee cubbuu cabsuu barbaan namarrasii. Laphee cubbuu cabsuu barbaan namarrasii. Waan hundumaa dhiisee kan si waliin bu'u, qabeenya isaa ganee kan siif jedhee du'u. Goota akka Maatiyoos duukaa bu'aa dhugaa nuuf mul'isi jennee obsaan jirra egaa. Goota akka Maatiyoos duukaa bu'aa dhugaa nuuf mul'isi jennee obsaan jirra egaa. Ilmoon leenca warruma fakkaata, namni akka Yihuudaa maalumaaf dhalataa? Ofiifis hin ta'u saba gufachiisa, osoo hafee wayyaa dursee dhalachuunsaa. Osoo hafee wayyaam dursee dhalachuunsaa. Namni akka Dakriyaasii hattuun laphee jabaa, kan namaaf hin naane dhalachuun maal qabaa? Har'as hedduun jiru hattuuf saamtuun golaa. Ati ifa baasii Gooftaa kun siif mala. Manni abbaa kootii miti holqa daldalaa. Manni abbaa kootii miti holqa daldalaa. Har'as baay'ee dhuma ijoolleen Elzaabeel. Yaa Waaq nurraa kaasi ergii Gabri'eelii. Afaaniin odeessuun hojiin hin jirani. Tokkoof lama miti baay'een argeemani. Tokkoof lama miti baay'een argeemani. Goota akka Musee kan saba gaggeessu, ana dura bu'ii jedhee kan odeessu. Gargaaraa hiyyeettii kan akka Eeliyaas. Ni barbaanna Gooftaa, ati ifa nuuf baasi. Gargaaraa hiyyeettii kan akka Eeliyaas. Ni barbaanna Gooftaa, ati adda nuuf baasi. Goota amantii ta'i.